Mana nama tokko nan araarsinaa, nan araarsinaa, bakka nan araarsinaa, barbaadu, nan araarsinaa, nan araarsinaa, barbaadu. Ashama, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Nagaa jirtu? Nageenyi Rabbi bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Daawwattoota koo, har'aan kana Faatiyaa fi Asuurraan xiqqoo waa dubbadha. Innis maal dhawattani? Hiriyaa dhugaa jechuun wanta hunda iccitii an namaaf dhoksitu, an namaaf keessudha malee, yeroo waanuma xiqqoo walitti dubbatan miidiyaa irrattis haa ta'uu, ollaattis haa ta'uu, wal amatanii wal hodeechanii miti hiriyaa jechuun. Namni inni isheen takka baaste, Asuunoo baaste immoo, Faatiyaan wanta isheen baaste kanarra deebitee dudubbachuu baattee gaariidha. Miidiyaa itti fayyadamuun iddoo haala gaariidhaan itti fayyadamne baay'ee barumsaan namaa kennu, nama barsiisuun ni danda'ama. Wantoota akkanaa osoo hin taane wanta bareedaa bareedaa. Dhugaa Asuun wantoota hin taane, jechoota hin taane dhugaa Faatiyaadhaan jettu baay'ee bushaa, dhugaa Rabbii. Wanta wajjin dabarsan hundayyuu isheen waan mafee haa fokkistuu, si haa bushooftuu, si haa xurooftus ofiif hin taati. Namaaf ta'uu baattu jechuudha. Garuu hiccitii kana immoo baasuu shaggaa miti. Namni uffataan miti nama madaalan. Uffataan miti nama madaalan. Keessa isaa. Dhugaa Faatiyaanan isaan lamaan jidduurree waan jiru hin beeku. Faatiyaan baay'ee garaa nama booressite, dhugaa Rabbi. Haadha ofii immoo maatii ofii bira darba, of bira darbanii maatii bira nama arrabsuun, maatii ofii arrabsuun maaltu nama geeche? Kuni haalumatti guddina irraa na fakkaata, dhugaa. Yeroo tokko tokko bifaan nama arrabsuu, kalaqa Rabbiitiin wal arrabsuu, uffannaadhaan wal arrabsuu. Uffannaan miti, mucoon kun amma isheen qabdu qabeenya beekti immoo keessa isheen beektu. Uffata isheen uffattee baatu yookiin immoo uffata isheen jijjiirrattee baatu kuni qabeenya isheen agarsiisu, yookiin uffata isheen uffattu kun ishumatti dhumti birriin. Kanatti miti namni nama wal madaaluun jechuudha. Hiccitii immoo abbumti fe'eyyuu hiriyaan yoo ta'e, hiriyaan kanaan wal madaalan, hiriyaan ammuma fe'e walitti mufatan iduma wal dhoksanii gaariidha. Iduma walii dhoksanii, dhugaa Rabbiif, amma fe'e wal dhabanii wal lolanii iddoo wal qusatanii jechoota babbareedduu waliif kaanii gaariidha. Mee Faatiyaa waan Fatiyaan jettu irraa xiqqoo wal osoo na beeytu, osoo mana kiyya seentee beeytu, osoo na wajjin gachiiftee beeytu, aboo tana ajoottuu namni ishii moggaa ciisu hin jirre. Tortortuu ani intala Harargeetii bar, nan loon akka tiyyaa nan arrabsitu akkattiin gubbaa gasala qubaanis si sala salamtitti. Yoo nama si salu dhabde, ajoottuu tortortuu baktii saree zubaala qomaaxittii zubaaltitti jechuu as jala jirta, yaa intala haadha gidiraa'u. As jala jirta, dullattii fincaan addaate ta mukkeen irratti ajuuzotti ajuuz. Dhanaaf jaalala si waliin hawaa, suuraa ilaalee yaadina badaa si argachuuf ani jaar. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu ijoolleen qaqqaaliiwwan kabajamtoota keenya, isin jaalladha, isin waan feetan jettanii maaliif hin viidiyoo tokko waraabuudhaaf kan inni dhufe? Mubaarak Sammaa galatoon dhufe. Rabbi jazaa isaa isaaf haa jazaakumullahu khairan isaan ja'a. Rabbiin qabu sadarkaa isaa haa, Rabbi yaada muraada isaaf haa guutu. Mubaarak Sammaa abbaa miskiinaa, Rabbiin bakka jiru umurii isaa dheeressu, muraada isaa haa guutu hundaa. Obboleessa na bira dhaabbatee haakima na geesse mana haakima rafannaa ofii isaa haa galatu. Jazaakumullahu khairan isaan ja'a. Wallaahi na galatoon waa argatu nama tokko osoo hin taane, nama inni tokkicha akka kumaati. Tokkicha akka kumaa jechuun tokkittee kumaa jechuun galee saniifuu wallahi lazim Mubaarak qabaachuu Oromootiin gammada. Walumaa baga gammadee isin jaa. Wallahi Mubaarak qabaachuu keessatti hin gammada. Maaliif? Dhugaa namni beeku isan beeku miidiyaa warra beeku. Wallahi akka nama tokkotti ajaa'ibsiisee na laalchisee jechuudha. Akkuma kana nageessa. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu ijoollee keenya qaqqaaliiwwan kabajamtoota keenya, isinin jaaladha, isin waan feetanillee jettanii maaliif hin dhufini beektanii? Viidiyoo xiqqoo takka waraabuudhaaf kan hin dhufeef Mubaarak Musammaa galatoonfatuu fi Rabbi jazaa isaa kafalu. Jazaakumullahu khairan isaan ja'a. Rabbiin ta qabu keessa barakaa isaa haa kaa'u. Rabbiin yaada muraada isaaf haa guutu. Mubaarak Musammaa abbaa miskiinaa, Rabbiin bakka jirutti umrii isaa dheeressu, yaada muraada isaa haa guutuun ja'a. Akka obboleessatti na bira dhaabbatee haakima na geesse mana haakima rakannaa ofii isaa. Haa galatoomu, jazaakumullahu khayran isaan jaa. Wallaahi naa galatoomfadha. Mubaarak jechuun nama tokko osoo hin taane nama inni tokkicha akka kumaati. Tokkicha akka kumaa jechuun tokkicha qixxee kumaa jechuun isinii galee. Saniifuu wallaahi laziim Mubaarak qabaachuu Oromoo ittiin gammada. Walumaanuu baga gammadne isiniin jaa. Wallaahi Mubaarak qabaachuu kiyyatti hedduun gammada. Maaliif dhugaa nan beeku, isan beeku, miidiyaa gubbarra na beeka. Wallaahi akka nama tokkotti ifin na galeessee, ifitti na harkisee. Laa jechuudha mubee sin jaalladha, sin kabaja. Haati kiyya sharmuuxaa qabrii keessatti waa'ee asuu araaramu, waa'ee asuu dubbachuu neebar. Wallaahi na jibbi, mana keessi dhufu na jibbi, narraa hafi. Baqa sii miti kan kaayiroo keessaa qabu, narraa hafi, na jibbi, narraa deem bas. Haati kiyya sharmuuxa qabrii keessatti sharmuuxa akkuma ati haadha keetii gubataa. Haati kee dhaga'i, Fatiha dhaga'i. Haati kee haadha kooti, arrabni homaa hin baasu. Haati kee haadha koo taate kaleessa. Kaleessa gaafa haadha keetii, kaleessa gaafa haadha keetii si wajjin kufeen ka'aa ture. Haati kee haadha koo ta'uu afaaniin dhaga'i. Danda'u gubaa haadha kooti hin danda'u bakka hin danda'u. Haati koo sharmuuxaa miti, haadha koo miti, na beektaani, sharmuuxaa miti kaayiroo keessatti. Ani kun haadha koo dhiisi, ani sharmuuxaa miti. Ani kun anfatiyaan kun sharmuuxa miti. Anfatiyaan kun nama kabajaa qabu kaayiroo keessatti. Ani kun Amma kabaja sharmuuxaa amma simoo dhaggeeffadhu, simoo faafiina, simoo faafiyyeen jedha. Simoo asuutu alatti dhiyaata Fatiha. Asuun dhiyaattee dhiistee waa'ee haadha kootiin abbaan fedhee naa jibbu. Simoo Na jibbaa dhaga'i. Oromoo. Amma haasaa nama mana haasaa dheeraan barbaadu an keekkee hin dhumne. Simoo asuutu natti dhiyaatan siin jedha. Du'a fi naa dhaggeessisu Rabbiin. Dhaga'i, amma nama rabsiidhaan miti. Simoo asuutu natti dhiyaata. Anas sitti dhiyaata. Salaamu alaikum. Asuun siin natti hin dhiyaanne, cufi jennaan cuftee, akkuma support godhe makiinaa lamaan dhaqee makiinaa lamaan support godheen mana cufi. Siin makiinaa lamaan support godhee cufi. Siniin jedhe miti. Cuftee garbbii keessa dhufte. Dhaga'i. Amma qaamaan kottu, qaamaan mana koo kottu. Qaamaan mana koo kottu amma. Wallaahi foon haadha kootii akkan godhanya inni hunna. Inni fuu bakka inni fuu haadha koo xuqamte, inni fuu na jibbi, bakka xilaany na jibbi, inni fu mana nama tokkoon. Nan araarsinaa, nan araarsinaa, bakka nan araarsinaa, barbaadu, nan araarsinaa, nan araarsinaa, barbaadu. Rabbi akkana na haa guggutu araaramuwan. In araaramuwan, in araaramu. Mubeen maal naan jedhaa jira? Yoo hin dhufne, laa abadan, maqaa koo yaamin, maqaa kee hin yaamin. Mube sin jaalladha, sin kabaja. Maqaa koo hin yaamtu asuun, maqaa koo hin yaamtu. Ijaasuu arguun barbaadu. Haati kiyya sharmuuxa jedhamte qabrii keessatti. Haadha kiyyaa miti, sharmuuxaa miti. Oromoo na beektan, sirriin na beektan, na beektan. Akkana beektanitti laala, akkana naa kukkutu asuu laaluun barbaadu. Rabbi akkana naa kukkutu, Rabbi akkana naa cicciru, foon haadha kooti akkasitti haa nyaadhu. Hin araaramu, hin araaramu.